Maaliif na tuffattaa ati garuu? Hello Tiruu ko, damma ko. Maama ishee dhufe sin dawala. Ani immoo baabbaattan hima. Ilma baabbaattan hima. Maamush egaa jaarsi dhufaa jira waan ta'eef waa tokko akka ittiin dubbanne tole. Birrii see kana qabadhu, birrii 10 siin kenna. Na kenni ka. Jaarsi yoo dhufe hin dubbisaa hin qo'ataa jedhiin malee waa tokko akka ittiin dubbanne tole. Ish. A few moments later. Baab, Ashamaa ijoollee koo, akkam jirtu? Baabba, akkam, nagaadhaa baabba? Akkam jirtu? Nagaadhaa, nagaadhaa. Nagaadhaa isin. Ayya. Maal hin qayyabattu moo? Lakkii qammallee ofumaa taa'ee ijoollee biyya tokko isin dawwalaa jira. Maal hin qayyabannaa, hin dubbifnaa, mana barumsa dhannaa hin gallaa. Kanaa achi wanti tokko rakkoon tokko hin jiru. Miti? Eeyyee. Qoy, maamusheen gaafadha, maamushee ati dhiisi. Maal mucaa kana mee nan shakkeeti, maal faa godha galgala galgala? Hin dubbisaa. Hin barreessaa. Hin qayyabata. Birrii sii kenne miti? Birrii sii kenne miti? Birrii 10 sii kenne miti? Ani immoo 50n sii kennaati. Qaxii. Waan inni godhu wanti mishii. Naa kenni ka. Itti miti. Halkan harka isaa 8 irraa. Maal faa haasa'a immoo bilbila? Lubbuu hoofaadha. Qoy meetti damma bitattaa fi. Damma? Eeyyee. Ittiin binnee faana. Maqee. Dhugaan binne. Inni damma koo, damma koo bilbila itti ba'a. Damma koo. Damma. Ati tiruun binnee fi. Tiru? Maala lakkee hin binneef yoonoo. Onnee. Hin binneef isas. Inni onnee koo, tiruu koo, damma koo yeroo hundumaa bu'aa bilbilatti. Bakka amma wayii goona akkata mana qabbaneessa gartanii. Dhaqeen juusii si affeera, si qabbaneessa. Juusii? Juusii si affeera. Qaxee eessanaa bitta? Abdi, akkam, nagaadhaa? Aha, Maamush, galteettaayi? Eeyyee, galeera, amma reefuun galeera. Ani immoo kennaa wayii si qopheessee jira yuuti. Qaxii naa kuta dika. Qaxii naa kuta. Yes. Naa kenni ka. Lakki, lakki, akkasiin siin kennu. Maal naa kuta beektaa? Akkaawuntiin koo cabbaa jira waan ta'eef akka uummati kun follow, copy link, share, repost naa godhu faaruudhaan wal fakkeessitee itti naa himta. Faaruu isa kamisii jedhare? Faaruu mana barumsaatti jechaa oolte. Ishi asitti immoo asitti jedha. Asitti jedhu. Asitti jedhe, asitti jedhe. Kulkulu hin baarine, kulkulu bari'eera. Kulkulu hin baarine, kulkulu bari'eera. Lakkii ijoollee ijoollee hin xaabannaa baay'ee. Lammaffaa ijoollummaa deebi'ee nufu. Ijoollummaa koo, ijoollummaa koo, dammaa afaan koo. Warri TikTok Abdii following goone, copy link, share amma dafaa godha. Akkaawuntii isaa ho'ii isaa fika. Kulkulu hin baarine, kulkulu bari'eera. Kulkulu hin baarine, kulkulu bari'eera. Naa kenni gaa. Wow, baay'ee bareeda, baay'ee bareeda. Kennaan keessa kunoo. Yes. Kulkulu hin baarine, kulkulu bari'eera. Kulkulu hin baarine, kulkulu bari'eera. Maal biti, maal fayyadama harta? Maal inni? Bareedoo. Yaa? Bareedoo. Maa jechuudha inni maal abbo? Itti bareedoo. Beeku no? Qaxee. Dhugaan beeku. Bareedoo minyofti. Eenyu si bite? Lammii naa bite. Yaa? Lammii naa bite. Lammii obboleessa kee moo? Birrii meeqaan? Birrii 2 fi alaadha. Naan latture. Kan akka bitee fi miti. Na cabsi xiqqoo see, xiqqoo see. Cabsuure. Na cabsi. Booda si cabsa. Eh? Gaafa itti bitan si cabsa. Haala mana cabsi maali? Haala bitte. Ayyaa maali gaa? Nee. Maal ree, muka isaa eeggadhu kaa? Muka isaa eeggadhu. Minyofti. Dhugaa. Guba miti. Eh? Guba miti. Dijoo. Eh. Eeggadhu, halkan kee sitti bitaa. Halkan kee. Hello bareedduu ko. Garuu maal si godhe inni? Maaliin si ta'e? Tole, al tokko siin deebisa, beekaa, al tokko siin deebisa, na eegi. Yoo si ta'e haadha isheen dhaa. Yoo dhagee eenyummaa ishee obboleessa. Obboleessa kootti bu'ee haadha ishee rukutaan. Natti babbaase. Lakki lakki, namni tokko natti hin buune. Maaliif boossa haadha ishee rukutaan? Natti mi nama si rukutte. Lakki, bo'aan jiru. Isan kolfaa jiru boo'icha seete malee an bo'aan jiru. Tolee, garuu namni si dhiyaan natti midhaan na rukutaan. Ani obboleessa koo irratti eenyuun iyyuu hin dhiisu. Tole, sitta nama rakkoo qabu deemati dhaqi taphadhu. Tole. Hello. A few moments later. Tole, dhiifama tokko si deebisa ammas. Maali maamishee maana qortaa? Maaliif boossa reeti? Waan boossu natti migaa. Nama si rukutte itti malee qeena ajjeesaan mana ajjeesaan lubbuu ishee keessa baasa. Lakki, mucaa tokkotu na didee jennaan itti bo'aa jira. Isa immoo kan inni kan lama taanee itti boonnaa ishii jechuu dandeessi. Ni nyaadhu nyaadhu. Maammushee koo, bareedduu koo, qashtii koo, ani baay'ee si jaalladha, baay'ee si kabaja. Ani obboleessi kee akkan baay'ee si jaalladhu, akkan baay'ee si kabaju beekta miti. Kanaafiyyuu baay'ee si jaalladha, baay'ee si kabaja. Dhugaa dubbachuuf namni akka keetii tasuma hin argamu, namni akka keetii moo. Dhugaa ati baay'ee bareedduudha, qashtii. Na jaallattaa? Anuu beeka, mudiis akkasii ani beeka. Sobdiraattee gaafa buskutii bitadhu sin jaalladha. Lubbuu kootii, onnee kootii, tiruu kootii tiraattee mirga qabachuun miti. Amma sii beeka, mudiis akkasii. Na shawaddu. Nan du'e si kennaa hin kennu. Maammusha shawaddaa. Beekaa mooduun baay'isniiti naa kenni buskuticha. Maa hin kennu, hin kennu, waan hin kennu. Waan barbaade na godhe malee hin kennu, hin kennu, hin kennu. Akkasii amma gaa oduun baay'isniiti yoo naa kennite naa kenni. Ta'uu baanaan immoo. Ni nyaadhu gaa, nyaadhu. Astamaarii, namatti sin barbaadaa argashu. Get in. How are you? Maal guyyaan? Hinuma taltabeessa gaa taltabni Ingilif. Sittan change ta'e miti. Maal jettee ergu? Nan change sitti. Taayitii birrii 10 isee suufiidhaaf Ingilif. Yeah, so የ fraction የ decimal. Come on, out my class. Out! Maal gootu? Uffata ergisaa namarraa beeksisaa jira Oromoon sila. በጣም ጥሩ፣ በጣም ጥሩ። Clap for student. Ati garuu maalumaaf biyya kanaan baatu? Yaa Rabbi, an jeedala diimtuudha inni biyya kanaan baane. Eh? Ay, mee buna na godhi, mee export naa godhani. Please, namoonni viidiyoo kana ilaaltan copy linkii si'a 10f isaa ol godha. Viidiyoon koo akka duraan viral ba'an jiru, akkaawuntiin koo rukutamee jira waan ta'eef copy linkii si'a 10f isaa ol godha isiniin jedha, galatooma. Nagaa jirtu? Dirribaa Guuttataa sidha. Eeyyee, ana. Saala? Saalaa? Durba. Durba. Hin dhageessanii, durba. Maalirree deebitee hee heetta akka dhiira teetu agartuu na gaafatte miti. An dhiiruma. Ati maal baratte immoo, haadha koo? Wantin baradhe agriculture. Maanni isheenii agricultureiin inistu? Isuman gaafattu? Maaloodha agricultureiin kun? Qonnaa qotuudha. Maal asii magaalaadha maal na hojjetta ree, Dirrib? Dirroo, magaalaadha maal hojjetta? Qonna barbaadaa jira gaa. Magaalaa keessa qonna naa barbaadda? Dhiisi, dhiisi, Dirriba, haasa akkasii dhiisi. Moo gamoo irra jallisii naa baasta? Bifa teekinooloojiitiin yaaleen ture, inni na dide. Attamattamii natti haasoftaa? As waan geessisti fakkaannis. Amma kan itti qonnaa qotuuf iddoon itti qotu naa barbaadime. Konkolaataa dhaabsistee karaa walakkaa naa qotu. Qoti kaa, kunoo karaan jira, asirra dhaqi, konkolaataa dhaabsisiiti asii shunkurtaa, asii hundee diimaa maal naa facaasi. Dhugaa moo? Beqaa man deema. Nan badi, haadha kooti. Rakkoo jira? Utuma eeguu ta'e illee amma dhaqee kun utuu lafa qonnaa eegee wayyuu, utuma eegumsa ta'e. Please, namoonni na jaallattan copy linkii si'a 10f isaan naa godha, galatooma. Abbaa feeni, namatu sin barbaada achi ol gashu. Ol gala abbee. Gurbatti machooftuunaan. Ani moo? Ramoo, maal yaaddee dhufte? Kottu koo akkuma deeggartaa taasifna. Qaama hidhatee jirutti asii waliin haasa'in. Nan barre kan kanaaf dheengadda dhuftee akkasitiin qe'ee koo jeette. Du'a adurreen si ajjeesasi. Maalodha dubbii waliin qabdu silumayyuu. Amman deemta moo hin deemtu gurbatti machooftu nan. Maa innati titiisi namaa. Machooftu wayii anatu wallaalee. Feeni siluma ibsituu dubbii qaba fakkaata. Ati hirkoo beektaani? Maalli abba maaltu ta'e? Nagaa fattaasin sababa keetti dheengadda machooftuun dhuftee manatti naa. Arraba keessa akkas dhedheeratu kana kuteeni akkasitti mixmixatti cuubeen deebisee afaan si ka'a. Eenyutu immoo ani sumayyuu hin beekuuni. Afaan beektu kaa kanaaf dheengadda machaa'e mana dhufee. Feeni ati hirkoo hin beektu miti? Eeyyee dhugaa abba wal hin beeknu. Abbee na beektaati. Na tuffattaa yaa naanati. Hin dhugin siin hin jenne maali? Ani isan beekuuni maa abba machaa'e mana dhufee ture? Biratti immoo akkas naa jette miti ati. Haa ta'u rakkina. Ahaa akkasii. Rakkina hin qabu jedhaa isin. Hin haasofna booddee mari'anna. Amma deemisiin jedha. Maaliif na tuffattaa ati garuu? Bilaa kunoo. Egaa namoonni viidiyoo kana jaallattan copy link si'a 10 fi saalunaa godhaa isiniin jedha. Galatoomaa.